tole hordoftoota YouTube channel kee video kabaraatiif dhufeen jira jechuudha. Wanta baay'ee nama gaddisiisu baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqaa dubartiin baay'ee waxxaatii taate yookaan dargaggeettii taate waggaa 25 taate dabalataan immoo barattuu yuunivarsiitii kan taate nama ishee jaallatu wajjiniin kaa'imummaadhaa fi sagantaa qopheeffachuuf gara Finfinnee dhufanii fooqii 8ffaarra of darbattee of ajjeeste jedhan. Maaliif of ajjeeste jettanii tilmaamtu sun? Wanti ishee irra ga'e sunoo of ajjeesisuudhaaf gahaadha. Nam tokko yoo si jaallatee sin fuudha jedhee guyyaa qabattanii waan hargee godhattanii qubeellaa godhanna jettanii waan hundaa seera qabeessaan osoo itti deemaa jirtanii guyyoota lakkaa'aman muraasni yeroo hafan namni sun osoo niitii qabaachuu ijoollee qabaachuu isaa dhageessi ati of ajjeesta. Noo ta'uun qabu dhugaa waaqasuma dhugumaati Finfinnee kana keessatti ta'e jedhan taateensaa jechuudha. Meeshaalee bituudhaaf jechuudha. Seera jarri seera musliimota waan ta'eef nikaa godhuuf akka aadaa isaaniitti nikaa godhuuf meeshaa garaagaraa bituu dhufanii waan isin ajaa'ibu suuraa ishii yoo ilaaltan barattuu baay'ee barattuudha. Yuunivarsiitii baratti baay'ee bareedduudha. Dhugaa waaqaa nama sana waan akkanarratti dhageesse. Akka inni mucaa qabu, ijoollee qabu, haadha manaa qabu dhageessee gaamoodhuma sana keessatti baay'ee wal lolanii wal caqacaqan jechuudha. Gaamoo sana irratti baay'ee wal caqacaqanii yeroo wal lolanii gatee deebi jedhan inni gaamoo 8ffaa irratti biraa gateetu gadi bu'ee namoota kan biraatti erge. Yoo itti ergu hin jirtu isheen of darbatteetti gaamoo 8ffaa irraa of darbattee 3ffaa irratti argamtee jirti jechuudha. Lubbuun ishii bahee jechuudha. Naa maal yoo dhiiste dhugaa waaqaa haadha manaa kanaan dura hin qabu jedhee ijoollees hin qabu humaan qabu jedhee ishee faana yoo walii galee dhugaasaa yoo dhageesse yoo hafee maaltu tafa yoo dhiiste ganaa nama ol guddatu nama ganaa barataa jiru carraan ishii ganaadha. Maaliif carraa ishii fuutee nama tokkorra keessa ishee dhugaa waaqa borga namayyuu jechuudha. Ganaadha miti ganaa qubeellaa godhatu ganaa dhuma nikaa godhamti miti wal fuudhanii mana tokkotti hin galle ganaa itti deemu. Osoo wal fuudhanii mana tokkotti galaniyyuu isa booda erga faana jiraachuu eegalteeyyuu kana dhageesse maaltu ishee of ajjeesisiisa dhugaa waaqa. Kun ukoo waan haaraa miti baay'ee wanta haaraa miti maaltu of ajjeesisiisa. Yoo feete weel jettee fudhattee faana jiraachuu ta'uu baannan diigu. Lubbuun ishii tokkittiidha baay'ee lubbuun namaa tokkodha deebi'ee hin dhufu. Waayi akka salphaatti lubbuu ishii balleessiti dhugaa waaqa bara hamma kana dadhabdee jiraattee ganaa guddataa nama jiru nama of jijjiiraa jiru dhiirri tokko akkana jedhee na gowwomse jettee dhugaa waaqa sirrii mitiin jedhan baay'ee nama azansiisti baay'ee nama gaddisiisti ta'uu hin qabu. Kanaaf hordoftoota kee kanarraa waan baay'ee barachuu dandeessu jechuudha. Wanta baay'ee irraa barattu jechuudha. Nama akkanarraa mudannoo akkanarraa waan baay'ee irraa barattu. Yeroo namni akkana of godhee namni of balleessu of ajjeessu sababa dhiiraatiif jedhee maal of godhu yeroo baay'ee wanta akkanaa hin ta'achu. Yaa'u warreen biyyoota alaa keessa jiran biyyoota ormaa keessa jiran illee wanta baay'ee itti dadhabanii waan baay'ee itti kennanii maallaqa itti kennanii wanta garaagaraa illee itti kennaniitu isa booda yoo wanti ta'e uumame isatti si nafne maallaqa kiyyatti si nafne. Humaani faayidaan qabu jedhanii of balleessu jira. Isheen kun garuu yoo inni gargaare malee ishee waan gargaartu miti. Sababni isaa barattuudha. Nama barataa jirudha malee nama hojii hojjechaa jiru miti. Kanaafuu namni kun oguma akka kana ta'e irra taanaan ijoollee qaba taanaan haadha manaa qabaachuu isaa barteetti taanaan yoo barbaadde osoma ta'ee jiru itti hirmuun hin danda'amu. Isheedha danda'amnaan seerri isin eeyyamaaf taanaan. Kanaa alammoo dhiisuudha. Irraa adda bahu walitti dhufaa jiru malee durumayyuu walitti wanti isaan hidhe tokkollee hin jiru malee lubbuu ofii tokkitti lubbuu bakka hin buune ajjeessu jechuun hiikan qabu jechuudha dhugaa waaqa. Jireenya kana jechuun jireenya ofii fuudhanii namarra kaa'u jechuudha. Kunkaan ishee miti ishee ganaa walitti adeemtu miti warri wal fuudhee wal faana horee walirraa dahee dhasheeyyuu addaan ni baha.
sababa wanta ta'e akkaataa ta'een wanti ta'e dhufe yeroo isaa addaan baay'een arginas hin dhageenyes. Isaan of ajjeesuu qabu reemmas isaas silaa isaantu irra baay'ee jiraatellee silaa isaantu waan baay'ee keessa galellee silaa isaantu jireenya sirriitti dhandhamate akka addaan baane akka maaliin jedhe karaa garaagaraa walitti hidhamellee silaa isaantu ijoollee maal jedhe walitti hidhamee jirallee. Isheen kun gana carraa baay'ee fuuldura ishii tartiibaan jira. Carraa danuu jechuudha. Maalummaa fi hordoftoota kiyya. Dhiira tokko irratti ooggatuun sirrii miti. Dhiira tokko ofirratti paarsantii 100 guutuu of gattee sammuu keessa fuutee isatti kennitee jireenya keessa isatti kennitee waan inni godhu hin beektu jechuudha. Akkas garagalee akkas garagala dhiirri. Iddoo sana waan baay'ee osoo hojjetu sibirannaa dhufummoo fayyaa qulqulluu fakkaachuu danda'a. Kanaaf dursitee waan kun akka jiru of amansiisuu qabdaati. Jireenya kee balleessuun sirrii miti. Biyya keessas haa ta'u, biyya alaas haa ta'u, jireenya keessa borii balleessuun hin ta'u. Fakkeenyaaf ammoo maallaqni itti dhufama, qabeenyi itti dhufama, lubbuun tokko baanaan garuu baateetti ittiin dhufamu. Jireenya kee balleessinaan ittiin dhufamu. Namatti dhufta. Heerumtee yoo digdellee itti dhufta. Of ajjeesuun hin barbaachisu. Tarkaanfii mataa ofirratti fudhachuun hin barbaachisu. Of miidhuun tasallee hin barbaachisu. Baay'ee nama gaddisiisa siniin jedha hordoftoota kiyya. Mee ishtii viidiyicha kanaaf irra viidiyoon mucayyoo duute kanaa jechuudha. Yuutuubii irratti, tiiktookii irratti, miidiyaa garaagaraa irrattis guuteera jechuudha. Viidiyoon ishii akkamitti akka duute, maaltu akka ta'e, poolisiin maal jedhe, naannoo sanaa maaltu akka ta'e, maaltu akka ta'e miidiyaa irra guutee jira jechuudha. Inni miidiyaa marraan dhagee, miidiyaa gurguddaa tokko tokko. Seeraan warri akka qulqullinaan gabaasan jiru isaanirraan dhagahe fufinsaan immoo isinillee of eeggachuu akka qabdan jechuudha. Namarratti fuutanii akkanatti akka qodaa wayii fuudhanii namarra kaa'anii fakkeenyaaf qodaa kana jechuudha. Kana fuudhee harka koo irra kaa'een jira osoon harka koo jalaa fuudhee hin kufa. Kanaaf jireenya keessan fuutanii namarra akkattiin hin kaa'ina. Namarra akkattiin hin kaa'ina. Namni sun yoo isin jala mucucaate hin kuftu hin duutu akka ishee kanaa jechuudha. Isheen amma jireenya ishee fuutee irra keessa jirti. Waayi! Namni baratu koo waan baay'ee yaadu qaba dhugaa waaqa. Namni tokko dhiirri tokko hammam illee yoo jedhee yoo biraa deeme dhiirri kan biraa akka isheedhaa dhufu kun beekamaadha. Otoo namni itti himuu baate illee kun beekamaadha. Dubartiis haa ta'u kan dubartiinis yoo biraa deemte dubartiin kan biraa akka itti dhuftu kun beekamaadha. Namni kanaa ala baanan hin duuta jedhetti hin jirus ofiishii ofitti himtee wanta kana dhageenyaan of ajjeeste. Pilis of eeggadhaa siniin jedha. Gara fuulduraatti nama kamirrayyuu jireenya keessan hin kaa'ina. Nama kamirrayyuu jechuudha. Waliigaltan yoo ta'e agadhumaatti waliigaltan. Waliingallee yoo ta'e immoo adeemsarra osoo jiru namni dhaaba. Gaa'ila dhaabbatee hin diiga. Cidha godhatee hin diiga. Maaliif rakkoo faana namni jiraachuu hin danda'u. Yoo waliigalee, yoo wal jaallatee, yoo waan hundi isaanii tokko ta'e hin jiraatu. Unless wal diiguun ni jira. Adeemsarra inni jiru immoo mafii mushkila akka kotti. Wanti adeemsarra jiru humaa miti. Yeroo baay'ee kunu amma qubeellaa godhatanii ijoollee baay'een achuma warri wal dhiisan jiru. Qubeellaa godhatanii seeraa akka kaankaaniittis godhatanii warri wal dhiisan jiru. Kanaafuu wanti nama ajjeesisu tasuma hin jiru jedhan. Garuu egaa seexannis keessa namaa ittiin jetti gaafa aaranii seexanni illee waan baay'ee nama gootii akkati of ajjeessu akkati of balleessitu goote jechuudha. Yeroo aaran seexanni baay'ee namatti fayyadamte jechuudha. Waan ati gootu isheetu sittima yeroo aartu jechuudha. Yeroo aartu seexanatu sittima waan hunda. Mucaa kanattis murteessine ani. Seexanatu ishee keessa goree lubbuu ishee kantuu godhe zeeroo godhe jireenya ishee isa gara fuulduraa isa hawwisiisa isa abdachiisa isa ganaa seeraan jiraattu baay'ee bareedduu tokko lammootii waan isin dhibu bareedduu tokko dhugaa waaqaa baay'ee wanta namatti toltuu tokkodha. Egaa maal godhuree?
magochu indendam lubushi waqay hamaru firotenshi hajajjebesu lemishi hajajjebesu halakanani ripna manjechu hinulfada mushurradu tejechu mushurratu du ejeram mushurrayero dutumo bayene matidaga manjechu malif wanta baike sejerbite gara stepi kamrat senarti wante mushurran yero dutu bayene magaddis isenna mushurra dawantef bayene gaddis iste sininjeram waqni sina bararu sina orchu.